Ethiopiyaa keessatti yookaan socho'aa dachiitii fi ibidda irraa quba qabdan jedhee yaada. Namni miidiyaa fayyadamu hundinuu hin arga. Sila kanaafuu maali taateen kun maal irraa ta'ame laata? Sababni irraa ta'ameef maali laata jennee yoo laalle nama qaqqabee laaleef tayfiin ija qabdii jedhan. Salamta kiyyan daganne assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota kiyya baga jiraattani baga walitti dachaanee isinin jedha. Hadda wanni nu fide maali? Rakkoo Itoophiyaa keessa deemaa jiru. Maaltu deemaa jira? Maaltu ta'amaa jira laata? Sababni ta'amaa jiruuf maali laata jennee hubanne nama qaqqabee laalee fi tayfiin ija qabdii akkuma jedhan sani. Namni waa hubatu, namni sammuu qabu wanna kanarraa maaliif ta'ame laata? Rakkoon kun maaf ta'ame laata jedhee hin ilaalu laata? Hin arguu laata? Sammuu ofii keessa galcheen gamaggamu laata wanta jedhutu hadda qabadee waan kanaan isinii dhufe. Sababni Itoophiyaa keessatti zilzalli yookaan sochooni ardii yookaan ibiddi yoo dhaame akka duraanii daqiiqa muraasa qofa ka'eetiin dhaamaa jechuudha. Gizee midhaan gaheeyyuu ibidda san midhaan sirritti gogeeyyuu irraa dhaamsanii jechuudha. Amma immoo sa'aatiin kun sa'aatii yookaan midhaan facaafamee lafa ka'ee jira, haamamee jira jechuudha. Amma immoo maalidha? Balaan kun hundi gahee maali? Dilii kennaa fi wantoota nu nama irratti raawwataa jiru, wantoota namni yookaan dubartii hawwalee isaanii irratti raawwataa jiran, miskiina garalee hafeessa irratti raawwataa jirantu kana fidee jechuudha. Ilmi namaa guyyaa irraa, sa'aatii irraa, daqiiqaa irraa dilii dalagaa oola. Dilii dalagaa oola. Wallaalaan jechuudha. Ani mana as keessaan fidoo bakka kanatti. Namoonni akkanaa fakkaataan akkanaa wallaalaaf iyyuu miti odoo beekanii dilii garaagaraa dalagutti jirra. Rakkataa irratti, miskiina waan beeyne irratti waa hedduutu jira. Nama miidhuuf malee nama san nama xiqqoo isii gadi bannee jedhee irra dabarree tattaafachuuf yaannaa jechuudha. Isa lafatti gadi dhiibne jechuudha. Namuu yeroo ammaa maal fayyadamaa jira? Aangoo ofii qofa fayyadamaa jira. Duraaniin fakkeenyaaf waraanni biyya keenya keessatti yoo mana tokko keessaa ibiddi ka'ee, mana tokkorraa yoo ibiddi ka'ee dhuftee ibiddarraa dhaamsiti. Foolisii maan jechuudha. Maaliif jenna waan ofii kiyyaarra gahee argeefillee waan beekuufillee. Biyya keenya keessatti yeroo midhaan yeroo gahe gogee jennaan ibiddi tokko yotti qabate hin dhaamuun beeytan kaa isin hundinuu isinitti himu midhaan gaaraa jechuudha. Ibiddi gaafa qabatee qabannaan gabaree yookaan qotee bulaan guutuu yaa'ee dhaamsuus dadhabe. Biyya keenya keessa bakkiteen jaraa yookaan baarkiin jaraa waraana biyya keenya keessaa jechuudha. Namni beeytan malkaa wakkanaa jedhan maaruufa jechuudha. Bakka san irra qabattee jechuudha. Warroonni mootummoota yookaan foolisoota jechuudha. Dhufanii gaafsan irraa dhaamsan. Yoo mana namaatti illee ibiddi qabate dhufanii irraa dhaamsanii turan jechuudha. Yeroo san keessatti maaliif jenna yeroo san keessatti akka ammaa kanatti summii fi shira xaxuun kun hin jiru jechuudha. Amma immoo sirraa dhaamsuu miti jaruma jaraattu deebi'ee ibidda sitti qabu jira. Jarumatu ibidda sitti qabu jira jechuudha. Kanaaf yaa uummata kiyya mee wal miidhuu haa dhiifnu, mee wal zollomuu haa dhiifnu. Amantaa kam keessattuu wal miidhaan jenne, amantaa kam keessattuu wal zollomaa wal madda garan hin taaneen walitti shira xaxaan jenne. Kanaaf zulmiin kun maalirraa akka ta'amaa jiru hangoota mootummaa irratti sadarkaa nama dhuunfaatu jechuudha. Mee hangawoota rakkoofsu miti. Mee kana keessatti mootummoonni hayyee maaliif biyya keenya keessatti wanti kun ta'ama jedhamee maaf hin yaadamne sammuu akkamittuu
isaan biyya san keessa biyya san gad ajjeesaniituma akkas jireenyi kun dhugumatti akkasitti oofachuu barbaadan natti fakkaata akka yaada isaaniititti akkasii jechuudha. Sila kanaafuu mee ibiddi yoo guyyaa lama duraaniin sakandii muraasaaf dalagee yookaan ka'ee dhaabbata, amma immoo guyyaa 3-4 itti fudhata jechuudha. Argaatu waliin jirra. Hundi keenya warri miidiyaa fayyadamu arguus hin dabnu. Namni iyyus dhiisee hin jiran natti hin fakkaatu kana keessatti. Kanaaf biyya keenya Rabbiin tasgabbii fi abbas Rabbiin abbaa ofii jaalate Rabbi irra haa kaa'u. Duraanin mootummaan mootummaa ammaa tanaan dura darban wantoota hin taane hin beektan kan mootummaan kufrii irraa gara islaaminaa fudhate Najjaashii jalatti namni biyyoonni biraa biyyoonni lola qabdu Najjaashii jalatti dheessaa turte. Hadha ammoo biyya keenya jalaa dheessan malee jalatti dheessutti hin jiran. Duraanin biyyoonni Arabaa tun jara jala dheessaa turte. Jara jala dheessuu keessa fakkeenyaaf jala dheessitee nyaachisanii obaasanii mootummaa maaliiti jedhee maqaa itti baafatanii jechuudha. Mootummaa khayriiti jechuudha. Mootummaa namaa birmatu. Mootummaa yoo namni dhaqee nyaachisee nama obaasuu malee qaaqa hin qabne jechuudha. Hadha ammoo ka biyya namaa irraa imala Itoophiyaa dhaqeeyyuu kan maan hambaa achi keessatti yookaan waa ta'ee deebi'a yookaan hatamee deebi'a yookaan hooma ta'ee deebi'a jechuudha. Hin beeknaa siin dura waan ta'amaa ture jechuudha. Hin hidhamu nama biyya hambaa tokko yoo inni hidha malee keessa dhaqee sababa inni yookaan tasuma waa keessa bu'eef jecha inni waa keessa bu'u irraa hin beeku afaan hin beeku garuu hin hidhamaa jechuudha. Akkasitu ture. Biyyi keenya amma ka jalatti dheessaan odoo hin taane ka irraa dheessan ta'ee haga kana lammii ofiitu gadi hin deemte ajjeefte jechuudha. Lammii ofii kan mataa ofii ta'eefuu biyya namaa danda'u miti, biyya namaatti namni irra dhaqee danda'u miti. Kama ofiitu qobsiifatte kama ofii kanayyuu rakkina keessaa yookaan waan irratti deemaa jiru kana keessa jara baraaruus hin dandeenye jechuudha. Irraan gubaa jirti malee waan jarri jijjiiraa jirtu takka hin argine. Yoo miskiinni asiin ibidda ofirraa dhaamsine jedhu jarri asiin dhufteetti shiddii jechuudha. Dubbiin akkana ta'e. Dubartiin ulfaa ajjeefamte. Abbaan ajjeefame. Haati eega ulfaan keessaa baasanii ajjeesan. Wanni hin ta'emin hin jira. Abbaa fi haadha walaaf gudee daa'idan. Obboleessa fi obboleetti walaaf gudee daa'idan. Wanni isaan hin dalagin kun kumayyuu hin jira jettanii yaaddanii hime. Lafa kana irratti garuu biyya keenya keessatti waan gurraa dhageetti illee nama jibbisiisu raawwatame. Abbaa manaa haadha manaa waliin waan ta'amaa ture ni beektan. Ilmee haadhaaf ajjeesu waan ta'ame ni beektan. Hinumayyuu amma dhufee warroonni maali ganda keessa deemtu tun qaqal'ooni waan caatii luqqifte fakkaattu sunniin maalisi bulchitoota ganda keessaa tashooka keessa deemtee adaamaa keessa deemtee wanni gooti. Hinumayyuu amma maal goote bishaan gama baadha na baasaa jettee harree abbaa isaa godhate ilma namaatiin na baadhu na baasii jedheen yeroo akkana keessa jira. Harree abbaa isaatii miti bara yookaan makiina abbaa isaatii miti. Namichi qaqaayaan uffata ofiitu hin jijjiiran ka maqaaf ganda bulchi jedhanii achi kaayan ka mootummaan takka yuunifoormii takka irraan jijjiirre ilma namaa irra haangoo argate da'oo keessa gargalee harree naa ta'i farda naa ta'i makiina naa ta'i jedhee qucee isaa irratti ceekuu isaa irratti baachifamee laga gama na baasiidhaan. Kuni zulmii caalu. Haangoo yoo ta'e akkanatti miti akka itti mul'ifatan. Jabaa irra mul'ifadhu malee miskiina irratti mul'ifatin. Abuu shakkileechi. Na gubaa ture. Wanti sun keessattuu argee na gubaa ture. Yeroo sin arganne jechuudha. Yeroo si argadhu eenyu si jalaa dhaga'u jira. Yoo agafeete iyyaa oolte. Shirgoodhaaf rannaa gaagaru. Kuni barri bilbila guddaa qabachuu miti barri nookiyyoo 300 200 hin qabanne barri nama akkanaa kanatu haangoo qaba.
Yuunifoormii jaraa laalame dhoqqee mara dhoqqee. Ittaqillaaha rabbi sodaadha keessattuu ilmaan musliimaa akka hanguu irra jirtan amantaan odoo hin jenne. Rabbii keessan sodaadha mee ofirratti of ilaalame. Wanti isin dalagaa jirtan kun hangoon garuu ni kufa namni hangoo irra jiru. Qabsoon garuu itti fufa. Booda seenaan isin hin dagatu. Seenaan yoomiyyuu akka galmeeffame isin hin dagatu. Kanaaf laayikii sheerii godhaa sabskiraayibii godhaa. Warri yaadni kiyya isinitti tole. Akkas inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.